Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gungumaa uummatarraa sagantaa keenya faaya aartii torban kanaa qabannee isiniif dhiyaannetti jirra. Qopheessee kan isiniif dhiyeessu an Jibriil Muhammadi, ogummaa kaameraaf teeknikaan immoo Umar Jamaaltu na faana jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaan affeerra kenna. Egaa torban kanaasi sagantaa keenya faaya aartii har'aatiin sirboota afaan Oromoo ergaalee hedduu qaban sirboota babbareedaa dhiyeenya kana bahee isiniif filannee dhamaa fi dhaamsa isaa isin biraan geenna. Jalqaba irratti sirbi nuti isiniif filannee sirba baay'ee bareedaa ta'e kan dhiyeenya kana bahe akkasuma sirba weellisaa Bashir Didaa mata dureen isaa Gugurraa Arsee jedhu ilaalla. Weellisaa Bashir Didaa nama jabaa seenaa Oromoo Arsii qoratu walaloo fi yaadaloo tarree galchee gurra ummataatiin ga'e yoo ta'u, Arsii arsoomni tokko hortee ambatoo daayyoo, Arsii arsoomni qorsaa, Arsii saanduqa obsaa jechuudhaan Arsiin eenyu akka ta'e afaan aartiitiin dhalootaatti himaa jira. Irsa dhiiraa boba'aa haati deette dhufeera Bashir Didaa Arsii tuttuqaati dugoota tuqan iddu diimootaati kaimni gaadoo bare inni waraanuu bare waraana itti gare karee qabbanoo boodaa warri leenjisa qaree korommiin abbaa gadaa kaimman diinaan aate kaleenjisootii gaatii maalluu makkute shaashoroo baabutta lola gaafa albasoo lola gaafa doddota kabinee yaarsee kaaroo hamaa botaa Ifagara limani dubbini rakesso didee harka dubbati kaka kerroon nageesso faana qabbuutu malee faana baatu nargani jedhee leenci dhaadhatee dhiirri meeshaadhaa nagee kaka kishaa bushee gaatii irraan uffate kunuu kiyyuma jedhee goonni cubeen dhaadhatee fuudhee lammatan baadhu anarraa garaa baate akkuma dura gootee fudhadhu yoo akkisii taate goota onnee dhaadhattu ka'oo gatuu qarcaa kadiini nurraa nyaate Silasa debimna, oso debisuun tole, gotan dinan saganne diranga faanole, sena naman dagatu hindaganu yoomille, gugurraa ijoollee arsee gaafa lola atule, waabee gamatti jenne gotan baale yoonaallu, dirran diddaa dhukaasee mammat gadaa qallu, gaafa lola dhoomdiri hoomaa jeneraal waaqoo guutu, aliyyii jirreefaa dirra rasaasa takkaan xiyyaara samii butu. Ijoollee gaara goorii gootan hin beekne hiloo Jeneraal Hussein Bule Koloneel Adam Jiloo biyya keessaa falatti ulfaataa kabajamoo haajicha keenya guddaa Abdullaahi Ganamu gantuuf kijibduu miti ila gootan kalee bokeedhaan hin dhaalamtuu keen hajiroo balee tura abbaa guutamaa hawaasa abbaa jamaaroo balee dabee sarraan dhalale leencatu leenca dhale mammaa kee waliin fidaa mammaa kee dubbii fidaa hayyuun harkaa langee kasuu dirree hullufaa. Itti dabaluunis weellisaa jabaa Bashir Didaa sirba bareedaa kanaan dhugumatti hin sirbee osoo hin taane seenaa dhugaa gootan qaqqaalii ilmaan Arsee biqilchitee warra seenaan isaanii dhaloota biratti hin baramne godaambaa keessaa nutti gadi fuudhuudhaan harqee dhugaa jirtu lallabee jira.
Tudo é na wale, aja jota lano. Gadab dirira himake bakala dawano. Hasasa dadalati, gota Allah wabiyo. Lencha de galera sita salpatu biyon. Ilma to dadalate gota dambali gada. Game se game tanadi gamada wamo. Langana tiya dumno, hada karashalani. Shashamane farsne ke hajjasani. Hajjasan gamada dira darabon gamne lencha jabarbada. Dirayolani sidina ogeta teso. Lafa gota fiya yuke bon samo meso. Shala ajega bune sraro nanam ne gota takana wama. Ijole gara chabi, ijole gara jamo. Dira kilashi fartin dira gota korso. Ke musafa wene ke abato chope gota sado arso. Ebalu dan himle labirangenu. Fakenya kufaf kamna wamne fitundang tene. La fegota takana tu dalawata enu marse. Ulfato akanatu wayo makanati la jolle arse. Eye da barsa gafa ubaturako. Bale dida gadab dambalangalo almaso arse arsam ni toko. Waradin be kamu bitafi sirramoti. Gota ni jabarbada elmasi komandoti. Elmasi komandoti. Atti dabaluun isii weellisaa jabaan kun arsii arsoomni tokko hortee ambatoo daayoo jechuudhaan dhalootaarra lafaan of waamuu fi seenaa goottan arsee hunda isaa ilaallatu sirbaa daqiiqaa 5 kana keessatti dubbateeti jira. Itti aansuudhaan sirbi nuti lammaffaa irratti isiniif dhiyeessinu sirbaa aadaa Walloo fi sirbaa weellisaa Jamaal Huseen mata dureen isaa Abshir jedhu isiniif filannee dhamaa fi dhaamsa isaa isin biraan geenna. Weellisaa Jamaal Huseen weellisaa jabaa sirboota hedduu hojjete yoo ta'u sirbaa aadaa Wallootiin uummata biratti beekama. Sirbaa haaraa dheenna kana gadhiifame kanaanis kuullee tiyyaa Abshir kuullee tiyyaa jechuun eegala. Kuleto Turusina olte bultu samanamba Turusina olte bultu samanamba Gafa guyameti nakkanafne gaba Gafa guyameti nakkanafne gaba
أبشر كلتيا كلتيا أنا أبشر كلتيا كلكو أبشر كلكيا كلكيا أنا أبشر كلكيا كلكو أبشر كلكيا كلكيا أنا أبشر كلكيا كلتو إسو ينتو لما كلتيا تي بالانسدي كلتو نامني والجالاتو كلتيا نانو ما فيسي كلكو ديدا تفاكسا كلكيا أنا أسكوري مجرتي كلكو أسكوري سنجنان كلكيا ما جتي دبرتي Atti dabaluunisi sirba bareedaa kanaan weellisaa Jamaal Huseen Oromiyaa xiqqoo Walloon nu daawwachiisa teessoo warra qaalluu hurbannaa fi kombolchaa keeyyaanni addumaa dhaabee nama bulchaa jechuun miidhagsee aadaa Walloo hojjeteetii jira. Teessoo warra qaalluu harbuu fi kombolcha teessoo warra qaalluu harbuu fi kombolcha keeyyaanni addumaa dhaabee nama bulcha keeyyaanni addumaa dhaabee nama bulcha irreessaan fuullahee dawwee galalaabee irreessaan fuullahee dawwee galalaabee eedaan duunee jirta kan inni maandhaabee eedaan duunee jirta kan inni maandhaabee kulleetoo gabayaatti baatee walakkaatti kulleetoo siifan gadda dhaabee biyya nagaatti kulleetoo baksee siidee boodee maalluu gonaadhiisa kulleetoo tuuteen siduun gaddaa koo gara gaaddisa. Kuleko bishaan goota balkoo kan dagalee yaa'u Kuleko gara makkam kabdaa kan si bobsee taa'u Kuleko naannoo faana jettee maa hafte gaafasi Kuleko si eeguutaan jira marree gasa akkasii Dammatiyya biyya sanamee dammatiyya chaffaya artumma dammatiyya yaa bareeddu fursee dammatiyya gororrii kee damma kaarrutiyya nawwaytuun dawaadha kaarrutiyya deemee noowwifadha kaarrutiyya seenaa abbootii keenya kaarrutiyya jilleerraa baradha. Xumuraa irratti weellisaa jabaan kun sirba bareedaa kanaan kullee tiyyaa jaldeessi bobba'ee ni nyaata midhaan koo nan jaalattu jettaa meelaalii mimmaan koo jechuun bareechee goolaba. Kulleetiyya jaldeessi bobba'ee cinaa tanaa midhaan koo kulleetiyya nan jaalattu jetta cinaa tana laalimee mimmaan koo kulleetiyya dorguun keenya lama cinaa tanaa tokko bishaan bira kulleetiyya kottu wajjin oolla kulleetiyya gaaddisaa tamira. Itti aansuudhaan sirbi nuti sadaffaa irratti isiniif dhiyeessinu sirba baay'ee bareedaa sirba ammayyaa viidiyoo kilippii qulqullina qabuun kan hojjetame sirba weellisaa Gadaa Hamdaa kan guyyaa lama dura gadhiifame mata dureen isaa Jaalalaaree jedhu isiniif filanneetti jirra. Wanni kun jaalalaaree tanaan na jaalataaree wanni
kun jaalalare lubbuu taananatti rumtaare wanni kun jaalalare lubbuu taanana jaalatare. Weellisaa Gadaa Hamdaa weellisaa beekamaa sirba hedduu sirbe yoo ta'u dheenna kana ummata isaa irraa turuun amma immoo sirba bareedaa ammayyaa kanaan ummata isaatti deebi'ee jira. Nanannaa garaan koo yommuu ijaan si argu jechuunis eegala. Nanannaa garaan koo hollate qaamni koo dhiheenya yommuu ijaan si argu. Ati si laala sirraan fachiiseeti malee anuu afoon sin argu. Nanannaa garaan koo hollate qaamni koo dhiheenya yommuu ijaan si argu. Ati si laala sirraan fachiiseeti malee anuu afoon sin argu. Atti dabaluun weellisaa Gadaa Hamdaa sirba pirootokolii aartii eeggatee viidiyoo kiliippii qulqullina qabuun hojjate kanaan halkan guutuu hirriban qabu kophaa kan koo si yaadaa bulaa waa'ee kan koo tasa yoo dhaga'e guyyaa guutuu dhagayuun natti tolaa jechuudhaan jaalala haaromsaa jira. Halkan guutuu hirriban qabu kophaa kan koo si yaadaa bulaa waa'ee kan kee tasa yoo kaasan guyyaa guutuu dhagaguun natti tolaa. Halkan guutuu an hirriban qabu kophaa kan koo si yaadaa bulaa waa'ee kan kee tasa yoo kaasan guyyaa guutuu dhagaguun natti tolaa. Wanni kun jaalalare taanana jaalatare wanni kun jaalalare lubbuu taananatti rumtaare wanni kun jaalalare lubbuu taanana jaalatare. Xumuraa irratti weellisaa Gadaa Hamdaa sirba jaalalaa bareedaa kanaan wanni kun jaalalaaree taanaan na jaalattaaree jechuun miidhagsee goolabaa jira. Yoo ijaan si argu gammadee follaala hafuura kee dhabu ofiinuu of lola. Fuulletti yoo si argu ijji kun sodaata of duraa si dhabna kudhannu mil'aata. Wanni kun jaalalaaree taanaan na jaalattaaree wanni kun jaalalaaree lubbuu taananatti rumtaare wanni kun jaalalare lubbuu taanana jaalattare wanni kun jaalalare taanana jaalattare wanni kun jaalalare lubbuu taananatti rumtaare wanni kun jaalalare lubbuu taanana jaalattare. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma uummataa irraa sagantaan keenya faaya aartii torbanitti al tokko isiniif dhiyaatu kan torbee kana asirratti goolabama. Torbaan sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti gamanumaan nagaa isinitti dhaammataa qopheessee kan isiniif dhiyeessan Jibriil Muhammadi. Ogummaa kaameraaf teeknikaatiin immoo Omar Jamaaltu nafaana ture. Qophiilee Oromiyaa Freedom Media irraa isiniif dabru subscribe share gochuudhaan uummata biraan gahaa jechaa nagaan nu turaa isiniin jenna.